Hin barbaadu ani jiraachuus mamataas hin jiraadhu. Kufeen oole. Daddafii of ajjeesi ilaaleen deema anis. Of ajjeesaa jirta miti? Daddafii of ajjeesi anis nama of ajjeesu takka argee hin beeku waan ta'eef ilaalee man deema deema. Daddafii of ajjeesi. Of ajjeesaa jirta. Maal siif dhiisu si. Finich. Xinnoo see ol fagaatte mini wantitti. Maanni ati atis duufi? Eh? Maanni yeroon barbaadetti na ajjeesa. Yoo boris ammas boodas maan Inde? Maanni namni isaa badeera. Jechuun namni du'aan silas yoo du'e dhiisee badaa adda addummaa hin qabu jedheen. Eh? Eewu du'aan? Sii du'aan. Jechuun si arrabsuu maal maaliif utuu hin taane Ati sila ofan ajjeesattee gaafuma yaadde sammuu kee keessatti duuteetta waan ta'eef amma dhuftee foon kee yoo du'es badaa duutee dhufte waan ta'eef fedheen. Ani hin duune. Malee hamaa waan si arrabsu maal maaliif miti. An du'uufi malee hin duune. Meerii kun maal taateeti? Har'a baay'ee garaa kun dhukkubaa jira. Waan duwwaa ta'eefi. Kanaaf yeroo hunda sammuu kee kan si dhukkubu. Se acabó. Utuun man jaalallee qabaadhe jaalallee koo wajjin hin dhufe as bashannanee akka inni itti natti tolu. Maaluma kee jaallattee dhuftiin jedha amansiisni. Ati ati jalqabuma mee akkamittiin jaalallee qabaattaadha? Yooma waaqa sodaattee dhufte malee maal koo jaallatti sallee. I got broads in Atlanta. She took the lean to family. Hello, Mina, dammi gurguramu si bira jira. Eenyudha Minaan damma gurguraa kan sin jedhe? Namnu naan hin jenne anumati jedhe. Ati iyyuu maaf jetta? Maal dheengadda damma koo'ichaan turre ati. I got broads in Atlanta. She took the lean to family. Amarti manni barumsaa dhuguma cufaadha har'a. Maalitti si beekalee amartii waardiyyaa siin jedhan immoo. Maali natti mii dhuguma cufaadha? Lakki banamaadha. Ati maaf hin deemne ree? Ani hin deemu. Maaliif? Kalaandariin cufaadha. Anaan maaf banamaa naan jette ree? Manni barumsaa cufaadha naan jette malee yoon kalaandarii na gaafatte. Ayyee gaaffii si gaafachuuf hin jedhaa. Qophiidha? Eeyyee sirriitti. Tole. Bara kamidha ati kan nama hin jaallattu? Bara isaallee yoo yaadachuudhaa baadhe kudha 2010. 2010. Ayyee. Bara kam immoo dhungatte? Dhugaa dubbachuu bara kudhanii bara 2010 jaalladhee bara 2014 dhungadhe. Waggaa garaagarummaa waggaa afurii gidduutti jechuudha sodaa marraa kan ka'e. Ayyee namuma jaallatte sanadha moo kan ati jalqaba dhungatte nama biraa dhungattee beekta turte? Kan hin piraaktisii irratti bahe nama ni jaalladhe osoo hin taane intala ollaa tokkodha. Ayyee akka jechuun jaallattee moo dhungachumaaf jette? Piraaktisii maa fedheen. Tole. Ayyee gaaffii kana nuu deebisuu. Abbaan manaan koo kunoo akkasittiin qodaa dhiqaa, ittoo hojjetaa, mana isatu qulqulleessaa, waan baay'ee isatu hojjeta. Ani waanuma tokkotti bu'een hin beeku. Baay'eema baay'eema hunda keessa Waaqayyo abbaa manaa akkasiitiin isin haa eebbisu. Baatirii cufe abboo. Baatirii cufe. Hafuuran baafadhee reen. Dhaqiitii ittoo keessa ilaalladhu. Ashaboo fudhadhee biratti kufuun koo nafu waan ta'eef ilaali mee maal maal akka ta'e. Mandara kana mi'eessuun isaa nafu. An dhaqeen gubbaa ilaalaa jedhe. Silayyuu kaameeraa waraabaa jirta jedhee malee. Kana qulqulleessitii galchiti manatti bakka. Boonaa koo maaliif baddee akka Maalin kanaa? bade namatu akkam ta'e beektaa? Maaloo jaalladha. Konkolaataa ma ergifatanii babbadu. Eenyutu Akka ollaadha harree ergifatanii inni kaan konkolaataa ergifatee ittiin fuudhaa inni kaan ittiin baabura dhaqata. maal jechuudha? Si Mucaan deebi'ee xiqqaan immoo konkolaataa dheengadda qarshii meeqatti baafnee binne fuudhee ka'ee dhaqee laga kee gatee dhufe. Maaloo. Biyyaa bilbilanii mee. Hello. Eh? Maal? Wayyoo! Maal taate immoo? Lukkuu tokkoon qaban daakkoo ishee du'eedhani biyya. Lukkuu? Hojii waranji. Lukkuuf akkas boossaa Wayyoo! makiinaa qabachaan turre. Lukkuudhaan bitu. Wayyoo! Wayyoo! Maarree! Eegaa kottu. Hello lubbu har'a eenyuyyuu mana hin jiru bee. Dhugaa. Wallaahi jedhe. Amma dhufee amma. Hello. Kunoo barreen bee qulfii jira. Eenyuyyuu mana hin jiru siin hin jennee Waa siin gaafadhu. Nu gaafadhu. Anan na gubu. Eh. Anna ciinceessu. Ammirra na godhu. Maalumaa warri dhiirotaa dubartii ulfeessitanii bukkeedhaa sokkitu. Birooko. Ooko. Tapha kubbaa miilaa laaltee beektaa? Eeyyeen. Taphataan tokko goolee yeroo galchu bukkee dhaabbatee beekaa? Hin beeku. I got broads in Atlanta. She took the lean, the family. Eloo Naafi. Ooyyee koo. Baay'ee qallatteettaa jedhanii qallana keessa dabartee akka suuftitti haphattee jedhani maanni. Yeroo furraa harku akkas na godha. Eloo Naafi dhumni biyya lafaa yoom akka ta'e beektaa garuu? Maalittaan si beeka. Guyyaa si teessisee dhuufuu dhuufuudhaa yaaltu sana. Bombii nukuleer waan uftuu sitti fakkaate. Naafi garuu gaa'elli mana fincaaniiti. Warri keessa jiran ba'uu barbaadu. Warri ala jiran immoo itti seenuu barbaadu. Maa inni garuu wanti isaa? Ati immoo lamaasaa kana agarte balbala mana fincaanii ta'uu keeti ka. Eloo Naafi. Ooyyee koo. Moodelistii ta'uu koo beekta miti garuu qaamni koo akkatti ishiin bareeddu kannaati. Jijjiiramaan dhufe amma immoo. Dallaa hiyyeessa natti fakkaatta. Gurbaa akkamitti rukutamtee galta maqaadha dhiira rarraaftee deemta miti? Maal inni isa namatti rukutanii?